الحمد لله، الحمد لله الذي ألف بين قلوب المؤمنين ووحد بين صفوف المسلمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نزع الغل من صدور المتقين وجعلهم في الجنة إخوانا على سرر متقابلين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من دعا إلى الحق بلسان عربي مبين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه من يتق الله يجعل له مخرجا، فإنه من يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وأحذر نفسي وإياكم من عصيانه ومخالفة أمره، فإنه من يعص الله تكون عاقبته خسرا. أيها المسلمون، لقد أنزل الله كتابه وأرسل رسوله ليخرج الناس من ظلمات الشرك والكفر والجهل إلى نور الإسلام والإيمان، ومن ظلمات الفرقة والاختلاف إلى بر المودة والمحبة والاحترام. فعن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. متفق عليه. أيها المسلمون، ومن الناس من يحاول أن يفتح قلوب الناس بوسائل محرمة كالسحر والرشوة والغيبة والنميمة والكذب ليتقرب إلى الناس. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من طلب رضا الناس بسخط الله، من التمس رضا الله بسخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس، ومن طلب رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس. رواه الترمذي وصححه الألباني. عباد الله، هناك مفاتيح للقلوب تفتحها مهما كان إغلاقها مشددا، ومن هذه المفاتيح أولا الابتسام وطلاقة الوجه. لا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. رواه مسلم. ومن مفاتيح القلوب ومن مفاتيح قلوب الناس ثانيا إفشاء السلام، ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. فالسلام يغرس المحبة ويزيل العداوة. أيها المسلمون، ثالثا من مفاتيح القلوب الزيارة في الله. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى، فأرسل الله له على مدرجته، أي على طريقه، ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ قال: أريد أخا لي في هذه القرية. قال: هل لك عليه من نعمة تربها، أي تردها؟ قال: لا غير أني أحببته في الله عز وجل. فقال الملك: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. رواه مسلم. أيها المسلمون، ومن مفاتيح القلوب رابعا تقديم الهدايا. فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: تهادوا تحابوا. حسنه الألباني. وعن أنس قال: يا بني، تبادلوا بينكم الهدايا فإنه أود لما بينكم. أيها المسلمون، ومن مفاتيح القلوب خامسا الإحسان إلى الناس وقضاء حوائجهم. قال صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس، وأحب الناس إلى الناس أحبهم أحسنهم للناس. وقال الله سبحانه: إن الله يحب المحسنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي ألف بين قلوب عباده المؤمنين فجعلهم إخوة متحابين في الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمرنا أن نعتصم بحبل الله أجمعين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله الصادق الأمين الذي آخى بين الأنصار والمهاجرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، obboleewwan Islaamaa, obboleettii Islaamaa, ergaan khutbaan guyyaa irraa of keessaa qabu nama wajjin jiraachuudhaaf rakkinni yeroo baay'ee isa irratti argamu, maatii isaatii wajjin jiraachuu keessatti, hawaasaa wajjin jiraachuu keessatti, fira isaatii wajjin jiraachuu keessatti, naannoo wajjiniin jiru keessatti wajjin jiraachuu keessatti, nama rakkinni isaaf ummata gidduu jiru rakkina sanaaf waan qulfii ta'u, waan furmaata ta'u khutbaan guyyaa irraa. Alaa wahuwa mafaatiixu alquluub, qalbii ilma namaa akkamitti bantee seenuu dandeessa jechuudha. Mata dureen khutbaa guyyaa irraa qalbii ilma namaa kan sirraa cufamee jedhe, kan sirraa garagalee jedhe, kan sirraa fagaatee jedhe, qalbii ilma namaa odoo eeyyaman gaafatin, odoo ittiin hin mari'atin, odoo ittiin himin, ilma namaa qalbii isaa kana cabsitii akkamitti seenta waan jedhu ergaan khutbaa guyyaa irraa. Qalbii namaa keessa seenuuf ilmi namaa waan baay'ee hojjeta. Nama of jaallachiisuuf ilmi namaa dhagaaf mukatti bu'aa oola. Ilmi namaa gariin mana falfaltuu dhaqa of jaallachiisuuf jecha. Gariin namaa gubboo yookiin musinnaa namaa kenna nama of jaallachiisuuf jecha. Gariin namaa maqaa namaa asirraa fuudhee oduu as geessee oduu daldalee oduu kana keessaa bu'aa oduu kana jaalala namaa barbaada. Gariin namaa maqaa namaa namatti komachuudhaaf bara abaluuta akkana siin jedhee maqaa kee haasaa jiraas ni dhagahe, na dabbaree yookiin na jibbisiisee jennaan biraa ka'e, irraa fagaadhu, namni sun nama gaarii miti jedhee komii keessa galee ilma namaa of jaallachiisa. Ilmi namaa nama of jaallachiisuudhaaf jecha Rabbiin ofitti dallansiisa. Ilmi namaa karaa haraama ta'een ilma namaa of jaallachiisuuf wanni inni hin goone hin jiru. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii kiyya, hin dhama'in karaan sun karaa dukkanaati. Karaa Rabbiin sitti dallansiisee ilma namaallee si jibbisiisu qorichi ilma namaa ati ittiin of jaallachiiftu khuxbaa guyyaa arraa keessatti wama sagaltu qophaa'ee dhufe. Waa sagal yoo hojjette, waa sagal yoo itti fayyadamte, wallaah wa billaahi wa tallaah qalbii ilma namaa cabsitee keessa seente, isa fira kee ta'e, isa orma ta'e, isa si jaallatu, isa si jibbu, hunda isaa qalbii isaa cabsitee keessa geessee akka barbaadeti qalbii isaa keessa teessee bashannanuu dandeessa. Tokkoffaa. Inni tokkoffaan ati ilma namaa ittiin cabsuu barbaadde, yoo ilma namaa qalbii isaa keessa galuu barbaadde, yoo ilma namaa jaalala barbaadde, yeroo ilma namaa ta'e tokko kokkolfaatti seeni. Fuula kee hiikiitti itti seeni. Fuula kee guduunfitee yoo ilma namaatti dhufte, ilmi namaa qalbii ofii guduunfee sitti dhufa. Abadan qalbii isaa argachuu hin dandeessu. Qalbii sana banuudhaaf ashaaraa waan jedhamu jira miti. Ashaaraa tachii samma jedhamu silkii tachii tokko jedhamti itti bunaan kan ofiin banu. Qalbii namaa yoo tachii goote banuu barbaadde kokkolfaatti dhaqi. Ofiin gadhiisa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam wama kheyrii ta'e tokko hin tuffatinaa. Obboleessa kee tokko fuula ifaadhaan illee yoo itti dhufuu ta'e innuu sadaqaadha jedhan Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Gaafati fuula kee bante ilma namaatii. Xalaataafis wadaajaafis qalbii kee gaafati fuula kee bante inni immoo qalbii banee si eega. Ati fuula cufatteetti akkamitti qalbii sii bane? Maaf gowwomta ati? Tokko jedhii naa qabi. Lammaffaa yoo ilma namaa kana qalbii isaa cabsitee seenuu barbaadde dura bahi odoo inni sin dursin dura bu'i. Saayiqadam qidam odoo inni sin dursin dura bu'i. Maaliin? Bissalaam salaamataadhaan dura bu'i. Gamna namaa ta'i. Gowwaan ta'e yeroo hunda. Yoo salaamataadhaan jammartee jette awwala duraadhaa nama Rabbiin biratti filatamaa namaa taata. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam muslimni lama wagguu walitti dhufu jedhan lamman kana keessaa caalaan isaa isa dafee salaamataa eegale jedhan. Ati salaamataa fudhattee inni awwala salaamataa jedhe sun Rabbi birattis kabajamaan qalbii isaa cabsitee seente. Yoo manni fuula guuraa sitti dhufe, yoo manni dukkanaa sitti dhufe cabsi dukkana sana salaamataadhaan. Yoo manni gartanii achi akka nama namni tokko tokko bara akkuma si argu akkas hin argine ta'a achi garagalaa. Dukka garagalii assalaamu alaikum jedhiin. Kanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama tokko yoo salaamataa jettanii inni deebisu lammaffatti deebisi jedhan. Yoo inni dide sadaffatti deebisi jedhan. Biraan deebiin daddaftee maaliif qalbii isaa seenaa seennu taate. Wanni ati ashaaraan ati qalbii isaa ittiin bantu salaamataan. Rasuulli kan keenya sallallahu alaihi wasallam jannatan argattanu jedhan amma amantanutti. Amantiin immoo isin irra dhufe jedhan amma wal jaallattanutti. Jaalalli immoo isin gidduu dhufe jedhan salaamata amma baay'istanutti. Salaamataani namni gariin immoo nama beeku qofa itti irratti salaamataa hidha. Yookiin goddanyaa wajjin hojjetu ta'uu qaba yookiin maatii isaa ta'uu qaba. Laa akkasii miti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam salaamataa kana facaasi jedhan alaa man ta'rifu man lam ta'rif. Nama beektus nama hin beekne hunda irratti facaasaa deemi. In hojjettu maa gowwaan hojiin hin jiru jedhin hojii jannataan lafa guutee jira. Nama tokko irraa 30 30 shaqqalaa deemi. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh yoo jettu 30 argatta jedhan. Isa kanarraa 30, isa kanarraa 30, isa kana. Bar sahaabaan Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam kanuma hojii iddoo daldalatan hin qabne salaamatuma jechuudhaan magaalaa dhaqoon kana shaqqalaa ooluudhaaf kana hojjetaa ooluudhaaf maaf gowwaa ta'an nama muslima ta'uu isaa beeknaan itti facaasaa ooli qalbii isaa keessa seenta. Inni sadaffaan azziyaara. Zayyar wallaahi wabillaahi watallahi nama si jibbu nama ka'uu keetiif galuu kee argachuu kee gubatu nama sitti yeruma hunda fuulli isaa siin diriiru dirqima ati immoo illi keetiin qaxxitaa mana isaa dhaqi arra si dubbisu maa badde maan karaa irraa si dhabe jedhiin dhageetii maan masjiidaa si dhabe jedhiin maaliifan bakka hojii keessa arguu dhabe maaf karaa irra dhabde mana isaa dhaqi wallaahi gaafati mana duuniyaa dhaqxee zayyarta inni immoo qalbii banee sitti kenne. Edaa anatu namicha kana akka kanatti irraa fagaataa jira malee addii kana natti yaadee edaa rakkina kan koo hordofee edaa amma kana natti dhimmee mana na dhufee jedhe. Wallaahi qalbii isaa sii bana. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni tokko obboleessa tokko zayyaruudhaaf hogguu manaa bahee jedhe jedhan Rabbiin jannataan isa badhaasa jedhan. Faannati faana akka ajrii gara masjiidaatti deemu tarkaanfii keetiin ajrii argattu. Obboleessa kee zayyaruudhaaf godhuun tarkaanfii keetiin ajrii argatta. Kanaaf nama sitti dabe, nama sitti jallate, ati immoo waa harkatti qabadhuuti dhaqi mana isaa, manuma isaa dhaqi zayyari. Wallaahi kana booda ol jedhee ija keessa si ilaaluu hin danda'u. Kana booda maqaan kan kee hamtuun an biratti hin dubbatamu ofii sii dubbachuu miti. Arfaffaa xiqqoollee taatu hadiyyaa kenniif. Nama qalbii isaa yeroo hunda guduunfamu yoo qalbii isaa banate qalbii isaa hubanuu barbaadde hadiyyaa kenniif. Hadiyyaa xiqquma si xiqquma maan taate. Maa maali gaa marfeen iyyuu gaa amma silaa namni marfee wanni itti godhamu hin jiru. Maa marfee waan ta'in. Maa birrii tokko wama hadiyyaadha jedhamu wama xiqqoo si'a taatu kenniif hadiyyaadha jedhite. Kuni jaalalan sii qabu ibsuuf malee kun waa sii guddoo taate miti jedhiiti kenniif. Wallaahi cabsite keessa seente qalbii isaa. Meeqa afurii? Shanaffaa amma dandeessen tolatti ooli. Gaafa ati tolatti oolte xiqqootu tun inni immoo guddisee tola sitti oola qalbii isaa sii banuudhaan. Ja'affaa duuniyaa kanaaf bakka hin kennin. Gaafa duuniyaa kanaaf irriba dhabde, duuniyaa kanaaf namaaf dhagaa muka hundatti buutee jette nama hundarraa baatee qobaatti baata achi. Namni duuniyaa keetti dhufee bu'e xalaata keeti. Gaafa duuniyaan qalbii kan kee qote taqoxaaxaree qalbiin duuniyaan qalbii kee qabatee jedhe. Namni duuniyaa keetti dhufe hundinuu xalaata kee ta'a. Kanaaf duuniyaa kanaaf bakka kee hin kenniniin. Qalbii isaa cabsitee seenta. Gaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni sahaabaan tokko Nabi Muhammadiin bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii jedhe. Waan Rabbiin kan koo ittiin na jaallatu hojjennaan waan ilmi namaa qalbii isaa naa banee ittiin na simatu waan gaarii tokko mee naa himaa jedheen qoricha bareedduu si banee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Izhad fi dunyaa yuhibbuka Allah jedhani. Duniyaa kanaaf bakka hin kenniniiti bar tasa jibbuus miti. Utuhibbuuna almaala hubban jamaa Rabbi misxira nutti hime bar waan amma nuti of hin beekne Rabbi nu beeka. Amma isin beekne amma of hin beekne Rabbi si beeka. Watuhibbuuna almaala hubban jammaa duniyaa numa jaallattan jedhe garuu qalbii hin galchin. Qalbii hin galchin duniyaa kanaaf bakka hin kennin Rabbi si jaallataa jedhani Rasuulli alayhi salaam. Wazhad fi maa aydin naas waan harka namaa keessa jiru immoo siin kun otoo naa taate siin kun naa taate hidhii ofirratti nyaataan oolii jedhan yuhibbuka naas. Oduma qabaatte ati dureessa ta'i waan harka namaa keessa jiru irraa gaafa ati dureessa taate waan harka isaarra jiru irraa gaafa ati dureessa taate qalbii isaa banee sii kenna ilmi namaa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Torbaffaa husnul kalaam yeroo dubbattu haasaa filadhu dubbadhu. Yoo qalbii namaa seenuu barbaadde wama dhufe hunda hin gadhiisiin. Arrabni kee kun qulfii qabaachuu qaba. Yookiin fireenii ittiin qabdu yookiin loogama ittiin qabdu. Waan gadhiiste hunda facaasaa hin deemin. Haati kee akkana hin taatu jette tokkichummaan si tufa ilmi namaa. Abbaan kee akkana ta'u jette tokkichumaan si tufa nama. Bakka itti si tufan agartu yookiin awwaara kee si tufu yookiin qoshaashaati keessaa ka'uun keenyatti si tufan nama. Kanaaf arraba kan kee waan arraba keetii irraa ba'u waan qalbii namaa jiisu waan gurra namaa jiisu waan akkasii afaan kee irraa baasa. Wal malbas ammas immoo uffata babbareedaa uffata babbareedaa yoo qabde qabaatte wallaahi ol hin kaa'in uffadhu gixxim godhiiti gixxim godhi libas sa'atti labsi mootii maxabbahal uffata bareedduu oggoo manaa qabdu eenyuuf ol keessa uffadhuutti fayyadami. Ilmi namaa yoo fiizikaaliin kee bareedee jedhe tokkichumaan si fudhata ofiin si liqimsa yoo ati uffata ciccitaa oduu qabdu isaa uffata xuraa isaa uffata foolii qabu yoo tuffattee dhufte wallaahi namni qalbii ilmaa gowwaalee sana qalbii miti funyaan ofii hedduu sin buute ilmi namaa qulqulleeffadhu. Gaafati arraba kee qulqulleessite uffata kee qulqulleessite foolii qaama keetii uffata keetii gaafati qulqulleessite ofiin sim simata ofaan si simata maaliif ilma nama qalbii nama kan waan gaarii malee hin simattu ishee jettee waan babbareedduu malee hin simattu ishee jettee kanaaf ofii keetii of tuftee kaatee namni maaf na jibban jedhin ofii keetii arraban taane namaan jedha asiin maqaa isaa nyaata asiin gartanii isa arrabsaa haati kee akkana taatu akkamitti jette namoonni achii immoo deebitee na jibbe abalu jedhe abalu naan citeera maal rabbi nu siin cite kana ilma namaa dhiisii. Kanaaf yoo jaalala namaa barbaadde qalbii namaa cabsitee yoo seenuu barbaadde arraba kee ni sirreeffadhu arraba kee qulqulleeffadhu morodii luugamatti godhadhu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam arrabni kun jedhan kan jahannamas nama galchu isaa kan jannatas nama galchu isa jedhan Rasuulli alaihi salatu wasallam. Kan namni ittiin kafarus arraba kan namni ittiin amanus arraba. Ilmi namaa kalimaa tokkittiidhaaniyyi waan jahannama keessa isa galchuuf keessa dhaqee gala jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf yoo qalbii ilma namaa barbaade arraba kan kee luugama itti godhi. Saddeettaffaan wa husnul isghaa, yeroo ilmi namaa tokko sitti dubbatu gurra kee kenniif. Yeroo namni sitti dubbatu in dhagaa jirtaa? Yeroo namni sitti dubbatu gurra keetiif qalbii kee walitti kenniif. Yeroo ilmi namaa sitti dubbatu ija keessa ilaali. Silkiin goroggoriin isaa sitti dubbataa jiru. Waan biraan hojjetin maal jette? Maal haasofte? Biizii hin ta'in, ija isaa keessa ilaali. Gaafa mistiriin as keessa jiru maali beektaa? Iccitiin as keessa jiru. Namaa sitti dubbataa jiru yoo ija isaa keessa ilaalte maali iccitiin isaa beektaa? Ijaa namni kun addiidhuma kana sadarkaadhuma kana waanan dubbadhutti qumna gara godhee ija haddiidhuma kana kabajanaa qabaatee qalbii isaa sii bana. Sii bana wallaahi. Gaafati immoo silkii kee baro ishi maal jettiree achiinoo maal qalbiin sobaa bin sosobaa jirta. Wallaahi si beeka akkati sosobaa jirtu. Abadan siin banu qalbii isaa. Yoo qalbii ilma namaa cabsitee seenuu barbaadde yeroo inni dubbatu gurra kee kenni qalbii keetii wajjin. Dhaggeeffadhu. Yooma si hin galle iyyuu matuma raasi ati akkuma kana jedhiiti. Yooma wanni inni jedhu iyyuu sitti dhufu dhugaadha dhugaadha matuma raasi isaa keessa laali. Wallahi qalbii isaa sii bana. Inni salgaffaaniif inni dhumaadha. Ilma namaatiif kabaja isaaf malu kenniifi. Yoo inni ilma hangafaa qabate abbaa abaluu jedhiin. Yoo inni sheeka ta'e sheeka abaluu jedhiin. Yoo inni doktora ta'e doktora abaluu jedhiin. Kabaja inni qabu isaaf kenni. Kabaja inni qabu yoo isaa kennite inni immoo qalbii qabu sii kenna. Haquma isaa kenni. Kabaja isaa yoo irraa fuute, yoo isa xiqqeessite, abadan qalbiin isaa banamee siin eegu isa bira cufamee si eega. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam anzilu naasa manaazilahum, ilma namaa kana bakkuma isaaf malu ka'aa jedhan Rasuulli kan keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf isa nama guddaa ta'e kabaja isaa malu kenni, maanguddoo kabaji. Isa daa'ima ta'e daa'ima rahmata godhi, gadi jedhi, daa'ima bira hin darbin, mataa daa'imaa haxaa'i dhungadhuu bira darbi. Daa'imni kun biqiltuu Islaamaati. Kabajaaf jaalala sii qabu wajjinin si wajjiniin guddata. Gaafa guddatee jedhe wallaahi daa'imni hin dagatu, isa kana beeki. Yoo inni otoo inni salaamataa siin jedhu tuffattee akka waan hin dhageenye bira darbite, gaafa inni garte ati uleetti rarraatee ka'uuf taa'uun ba'uun galuun sitti cimu, inni immoo dargaggeessa gaafa sana tuffatee si bira darba. Arra gadi jedhii mataa isaa dhungadhu, odoo humna qabdu, odoo jabina qabdu, odoo waa hunda qabdu. Daa'ima bira hin darbin. Hiyyeessa itti bira hin darbin itti jedhi. Namni gariin akkana jedhee ilma itti dhiixata miskiina yoo ta'e. Miti, itti mammaradhu. Maal innis filatee hiyyeessa hin taane, filannoo Rabbiitiin ta'e malee. Ati kan argatte filannoo Rabbiiti malee atis jaallateeti miti bara. Kanaaf hiyyeessa haa ta'u, dureessas haa ta'u, xiqqaas haa ta'u, guddaas haa ta'u, waan fedhe ta'u, beektus beekuu dhabdus itti maradhu, salaamataa jedheen dhungadhu. Kabaja isaan malu kenniif, gaafa kan immoo qalbiidhuma si ofii hirkaa qabu sii kenna. Ibadallah, ala fasallu wa sallimu ala khayri khalqillah Muhammad bin Abdillah, haythu amarana jalla wa ala fi kitabillah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ahli Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب نبيك أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا هداة مهتدين ولا تجعلنا ضالا مضلين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الذي أمر عباده بالعدل في أمور الدنيا والدين وعدم الظلم للآخرين ومحبة الخير للناس أجمعين.